Halaaliin uffata kee uffattu. Halaaliin gartee waan nyaattu nyaattu. Salaata Rabbii salaattu. Azaannaan masgiida dheyxee dhuftu. Teeysee gartee Quraana qaraatu. Mobile kana firraa achi keeysee. Yoo akkam fagaate guyya juuza 3 guyya juuza meeqa qaraatu. Si galee? Teeysee zikrii gootu. Duniyaa gartee halaal Rabbi sikkannu. Duniyaa sikkannuun sikkannee jira. Walaakin eeysaan fiddee? Eeysaan fidde? Aksarri namni akka itti tujjaaru beeytaati. Akka jirutti warra gartee mootummaa wajji walii hidhaati. Sigalee ministeerota kanaa wajji maali wajji kaaniin kaan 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 achiin waliin dhadhawanii akkana tujjaara namni. Sigalee ajbarbaarii akkana. Fulaan abalu gartee tujjaara abalu gartee akkana abalu akkana abalu akkana. Background yoo qoraat yoo qoratte taraa ajaba lujaab waan ajaa'ibaa garta. Waan ajaa'ibaa garta. Idan haadha ayyu hayaatin taa'ee jiruu ni maallaqa ni qabaa qabeenya ni qabaa makiinaa gartee gibbii keessaa keessa makiinaa manaa jaha torbaa jira walaakin laysa indahu xumaaniina gammachuu takka hin qabu. Quraana gartee juuza takka qara'uu hin dhaqqabu. Zikrii godhuu hin dhaqqabu. Salaata jama'aa dhaqee salaatuu hin dhaqqabu. Ayna al-istijaaba? Yaa ayyuha alladhiina aamanu istajiibuu lillaahi wa lirrasuuli idhaa da'aakum limaa yuhyiikum jirti. Man amila saalihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayaatan xayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanuu ya'maluun. Hayaatan xayyiba jiruu bareedduu jiraachuu. Jiruu bareedduu akkami jiraatta? Akkami akkitti gartee jiruu bareedduu jiraatan tun tami dhiiroo mee nurra bahi. Jiruun bareedduun akkitti jaaraatan jiruun bareedduun ati jiraattu al-istijaabatu lillaahi wa lirrasuul. Rabbii fi rasuulaaf awwaachuu. Gaafa Rabbii fi rasuulaaf awwaatte jiruu bareedduu jiraatta. Ajaja isaaniitii ala hin deemtu. Waan Qur'aanni siin jee goota. Waan diin kun siin jee goota. Abadan. Galee? Idan falistijaabatu lillaahi azza wa jalla wa lirrasuul Rabbii fi rasuulaaf awwaachuun hiya xaa'atu lillaahi ta'aalaa ibaadaadha gartee Rabbii fi rasuulaaf awwaachuun ibaadaa. Abi Sa'iid ibn al-Muhallaa Abi Sa'iid ibn al-Muhallaa radiyallahu anhu qaala waan jee kuntu usalli guyya tokko anaa salaata salaatu jiru mee dhaggeeffadhu jalatti ismaa kuntu usalli famarra bii nabi sallam anaa salaatu jiru ergamaan rabbii na bira dabre anaa salaata jiru fada'aanii na yaamee jee ergamaan rabbii ismaa dhageessee qajeelotti qajeelot dhaggeeffattee hadiisa kana hadiisa riwaayaa Bukhaariiti anaa salaatu jiru ergamaan rabbii kana dabre na bira dabreeti yaa Abaa Sa'iid jee na yaame anaa salaata jiru ajaa'ibaa bar dhaggeeffadhu jirti anaa salaata jiru na yaame كنت أصلي فمر بي النبي صلى الله عليه وسلم فدعاني فلم آتيه نيامي صلاة التنجرات دين إنوان نف حتى صليت ثم أتيت صلاة خيا في تدين التلف صلاة خيا في تدين التلف أنا صلاة جرون يامي Salaata fixadheetiin itti dhufe. Yaa Rasuulallaah kunoo dhufe jeen. Hay awoo gizeen an si yaame maan awwaatin jeen. Maaliif hin awwaatin anaa si yaame. Anaa si yaame ma kaniin si yaame maan awwaatin. Maan awwaatin. Faqaala waan jeen maa manaaka an ta'atiini naaf awwaachuu fi na dhufuu maaltu si dhoorke gizeen si yaame. Alam yaquli Illaahu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa hin jenne. Bar salaatutti hin jira aboo Rabbiin hin jenne na dhaggeeffadhu. Jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Rabbiin maal jee? Yaa ayyuha alladhiina aamanu istajiibuu lillaahi wa lirrasuuli idaa da'aakum jee moo hin jenne? Jee yaa Rasuulallah. Duboo maan awwaatin ree maanatti hin dhufin? Salaatatti hin jira maan awwaatin? Shuuf. Awwaatteen dhuftuu salaata keessa jiraattus. Dubbii jabduu agarte? Waan itti Rabbiin itti nu yaame awwaachu jirra. Waan Rasuulli itti nu yaame awwaachu jirra. Yaa jara keenya. Awwaachu jirra, fudhachu jirra. Nuti gartee duniyaa qofaaf awwaachu jirra. Awwaatiinsi keenya duniyaaf mootummaa si yaamtu ni awwaatta. Namni maallaqa biraa qabdu si yaamu ni awwaatta. Namni bira dalaydu si yaamu ni awwaatta. Namni faayidaa biraa qabdu si yaamu ni awwaatta. Aboo faayidaan akka Rabbii fi Rasuula bira sii jirtuu eeysa jirti duniyaa fi aakiratti? Limaadhaa laa nastajiibu maaliif hin awwaanne Rabbii fi Rasuulaaf salawaatu Rabbi wasalaamu aleyh? Maaliif hin awwaanne? Ana si salaatattiin jira aboo salaata jiraattus hin awwaattu hin dhuftu. Hin dhuftu cabsitee. Cabsitee hin dhuftu. Rabbiin yaa ayyuha alladhiina aamanu istajiibuu lillaahi walirrasuuli idaa da'aakum je'e moo hin jenne? Je'e. Ayna alistijaaba? Ayna alistijaaba? Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa nuun jee Rabbiin. Salaata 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 dhaabaa jee hal istajabnaa awwaannee jirra. Ni agarta baadiyyaa tana keessa nama takkaa umrii tiyyan salaanne siin ja'u agarta. Tara ajaba lujaab. Nama taa'ee attahiyyaatu attahiyyaatu irra faatihaa qara'u agarta. Wayyaa gudii teenya. Wayyaa halaaka keenya. Ah? Wayyaa rakkoo teenya. Wayyaa cinqii teenya. Hmm? Maadaa taquul? Maal jetta? Hal istajabnaa warra biraati ni awwaannaa bar. Nama faayidaa wali qabnuuf ni awwaannaa bar. Nama faayidaa duniyaa wali qabnuuf ni awwaannaa bar. Shanyii teenyaaf ni awwaannaa bar, saba keenyaaf ni awwaannaa bar, gosa teenyaa ni awwaannaa bar. Abbaa keenya haadha teenyaaf ni awwaannaa bar, obboleeyyan keenyaa ni awwaannaa bar. Mee jiruu tami ta nuti jiraachuu jirru jiruu akkami? Laa duniyaa wala akhira akka nuti keessa jiru laali mee ati. Duniyaa duniyaa qabnaa mee mee na gaafadhu mee na gartee dubbii waa si gaafadha duniyaa duniyaa ni qabnaa amma nuti. Irra afqar gartee irra miskiina hawaasa hawaasni keenya kun irra miskiinaa bikka deemu waa kadhatu. Sigalee? Afqaru naas irra gartee miskiina jechuudha. Mirga deemtu, bitaa deemtu, if dura deemtu, if duuba deemtu isaanii waa kadhatu agarta. Gara mirgaa deemtu ka isaa isaanii si waa si kadhatu agarta. Fuula dura deemtu isaanii waa si kadhata. Mir bitaa deemtu isaanii waa si kadhata. Hudduu duuba achi deebitu isaanii waa si kadhata. Maali beektaa? Lam yastajiibu hin awwaanne Rabbii fi Rasuulaaf. Osoo Rabbii fi Rasuulaaf awwaatanii si galee? Nama tokko ka sii awwaatee aboo kottu gisee jettee si dhufee teessee haaseessitee akkana ta'i akkana ta'i gara deem gamana deem gamana deem kanaa sii faayida. Nama Rabbii fi Rasuulaaf hin awwaatin akkami karaarra kaayan. Silaa milkaawe Rabbii wajji haasawa silaa yaa Rabbi an akkana fedha akkana fedha tawfiiqa karaarra kaaya Khaaliqni jechuudha. Wamaa ataakumu rasuulu fakhudhu wamaa nahaakum anhu fantahu. Waan rasuulli isinitti hin dhufe fudhadhaa, waan irraa isin dhorke isin dhorkama. Muniibiina ilayhi wattaquuhu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fi suuratu Ruum. Muniibiina ilayhi wattaquuhu Rabbiin sodaadhaa. الصلاة ولا تكونوا من المشركين. أصبحنا مشركين بترك الصلاة. وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. Eenyu ka jau? Eenyu ka jee? Rabbii gartee anaa fi rasuulaaf awwaadhaa jee. وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. إذن الذي لا يقيم الصلاة، namtichi salaata salaanne، وهو مشرك بدون شك، shakkii takka malee. وأقيموا الصلاة، salaata dhaaba boo، salaata salaata، ولا تكونوا hin ta'inaa من المشركين. Anaa jee. Eenyu ka jee? Eenyu ka jee boo? Eenyu ka kana jau? Ah, Allah rabbii tokkicha. وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. Akkana jaa rabbii سبحانه وتعالى. أين الاستجابة؟ Salaata rabbiin dhaabaa nuun jee dhaabne. Salaata rabbiin salaataa nuun jee، وأقيموا الصلاة nuun jee dhaabne. Salaanni kun salaatamu jira. Salaata harkaa feenaabu. Idan gaati salaata dhiiftee, waa cufa dhiiftee, jiruun ati jiraattu معيشة ضنكا بدون شك. Kadhaa gartee usteetuma jiruu gartee namuma kadhachaa ooltu, jiruu gartee teeyseetuma booyaa ooltu. Rabbi maaliin godhe jamoos. إذن يريد الحياة، hayaata gartee jiruu bareedduu jiraachuu fedha. فالحياة الحقيقية الطيبة هي حياة من استجاب لله وللرسول. Fudhadhu tana. فالحياة الحقيقية، jiruun dhugaa، الطيبة gaariin، هي حياة، jiruu gartee، من استجاب لله وللرسول، nama rabbii fi rasuulaaf awwaate qofaa jiruu bareedduu jiraata. Warri maallaqa qabu, warri gartee V8 deemu, warri gammachiisin deemu, kan salaanne, kan rabbitti hin amanne jiruu bareedduu jiraata jettee yaadda? Wallaahi, jiruu stress, jiruu hiraar namni itti jiru isaan. Yoo manaa gartee ground plus 3 qaba gartee mana keessa jiraatu, fooqii biraa tajaare malee, hiraar hiraar. Mobile taan fuudhu taan kaasa, taan fuudhu taan kaasa. Maareen akkana nu goote, mootummaan akkana nu goote, mitikishoon akkana nu godhe, maareen akkana nu nyaate, maareen akkana horii kiyya nyaate, horii kiyya miliyoona meeqa, miliyoonaa mi biliyoona rakkaawe. هل هذا يس يس يطمئن هذا الرجل؟ Gurbaan kun xumaaninaa qabaabo? Qalbiin isaa wasakha gartee qushaashaan guutamte, gartee hizdii fi hiqdiin guutamte. هل هذا لهذا الرجل، gurbaan kun حياة طيبة keessa jira? لا والله أبدا. حياة طيبة keessa namni jiru nama salaata isaa salaatu, nama rabbii isaa tokkichatti amane, nama dalagaa isaa dalagatee jiruu gartee ibaadaa isaa godhu san haqa gartee qabeenyi isaa gartee qabuurraa baasee jechuudha. إذن حياة طيبة حقيقية san yookaan gartee jiruu bareedduu san ta dhugaa jiruu bareedduu jiran jiraadha jette, rabbii fi rasuulaaf awwaadhu. ظاهرا وباطنا، keessaa fi gubbaan gartee rabbiif awwaadhu. Nuti ummata gartee dhaabbatatti dhaabbata irratti jiruu irratti du'ee jiru. Nama gartee jiraa deemu du'a du'a maal nama maal nama du'eef boochaame? Ka jiru kanaa booye. Ka jiruuf booyi, ka garteen salaanne, ka ibaadaan qabne, ka gartee jiruu معيشة ضنكا keessa jiru. Ka maqaan Mahammadii fi Aadamii fi Yuusufii Aashaa fi Faaxumaa fi Zaaraa, warra dhaabbatatti du'e. Warra rabbiin سبحانه وتعالى du'oo jeen. والذي لا يستجيب لشرعه فهو ميت. Namtichi gartee ajaja rabbii rabbiif hin awwaanne, rasuulaaf rabbii fi rasuulaaf hin awwaanne, du'a jeen rabbii سبحانه وتعالى. Du'a ka firiiste, nama jiruu tana jiruu isaa tana keessatti firiiste, luwiin keessa jirti immoo inni du'a du'a. Maal jee rabbiin سبحانه وتعالى? أومن كان ميتا jee. Dhaggeeffadhu jalatti rabbiitu du'a jeeni. Ru'inaa keessa jiraattu malee du'aadha. أومن كان ميتا، nama du'a. أومن كان ميتا فأحييناه، jiruutti goone gartee nama. jirtee du'a jiruutti goone. Waja'alnaa lahu nuuran, ifaa isaa goone boo, baatirii. Yamshii bihi finnaasi, ka ummata keessa ibsachaa deemu. Kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin, nama dukkana keessa jiruun tokko, nama cillimii keessa jiru. Namni hin salaanne, namni gartee waa takka hin qabne, cillimii keessa jira, wallaah, dukkana keessa jira.